Saniifuu Fannis, ati Daraartuu ta jaalattu, isaan lachuu maqaan isaanii wal fakkaataadha. Ta jaalattu Daraartuu situ beeka. Daraartuu ta jaalattu keessaa ta liikki liikki jaalattu ati kenniteefi, tuun ammoo tuyyuu Rabbi isa birii si haa kennu waan jennuuniif jecha, hangaa jaalattu itti himtee, jaalala siif qabdu ibsitee, ilillii ta jaalattu ta feete itti kenniif. San mirga kiyya tolcheetiin beekaa. Daraartuu jaalatamtuu fi kabajamtuu giddii yaade. Saniif amma maaltu Inni hedduu hafe, ani namaaniin akkaan jaaladhu, ani dhugaan jaaladhu nin qaba. Anaan namaan qalluuf beeka. Dur jirdii namni utaalee fudhata abbaan namaa kanna. Nama kennuuf si beeka. Saniifuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya, deebinee isiniif dhufnee jirra. Amma maaliin nu deebita jechuun keessa hin oolu, akkuma hin jenne nama arusitti argannee arusitti dhaabbannee eeguutti jirra jechuudha. Ta'ee jirullee eenyu kan jettan taate, Daraartuudha. Daraartuun qaalimaa isaati, jaalallee isaati, jaalatamtuu isaa jechuudha, dhufu jirti. Inni illee akkas dhaabbatee gammachuun eegu jira. Mee maal isinii dhagahame shamarran? Eenyu waa inni kee? Ni jira dachaase. Suma. Ati ni jira? Hayyee gaawwan. Saniifuu amma Abdallaan Daraartuu jedhu jira. Isinoo yaada kennattanii shamarran sana? Yaa nama kana hinaafni irra dhaabbatu jira. Eegaa namni tokko akkas jechuudha. Ani abbaa fedhe dabarsuu ni jira. Namummaan nama dhorkamnan. Ani suma waa amee kan goote. Jaalala namaa kan akka. Adaan hedduu haasoo qabdu bara. Bakka inni jalaan jira. Eenyu waa eenyu? Marti kaafuu. Abdallaa fedhe dhufee jira. Hayyee dhufu jira hayyee. Aywa tottolfame. Jaayibsaa jaayibsaa dhufu jira. Eessa naan deemta? Dukkanaa miti, kottu ifaati. Akkamiin fiidee siin baate isa? Akka baate karaa karaa ittuma fiidee horii. Si kan malee seete meeshaa fiidee. Yaa ni rifattee bar dukkanaa agarraa hin gammadee ho'a. Maal si gammada ta'i gaaffii, maal si gammachiise asirratti? Ifaan biyya yoo isii gammachiise dhaamsaa. Laa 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 laa. Ifaan akkamii nama gammachiisa? Si miti rakkoo. Sigarraan. Mee aflaa maaliif tilmaamini? Maaliif beekee? Maal si dagaamee? Dubbatti osoo dubbatti maal si dagaamee? Amma immoo gisee kana nu agartu. Maaliif horas dhabbame? Wanta hin beekne gartuu. Silaa isin achi nuu baatee hedduu takka das nu jira. Eessatti? Asitti moo? Asitti as nu haa baatu. Asitti? Aywa dirqama asitti. Kottu bakka kana ciisan. Yalla. Asitti egaa. Arusticha barreessanii akkana fuula keessa walii galla. Ajaa'ibaati. Akkuma beekamu yaa Daraartu. Daraartu tasa biraas godhu dhufne isiidha. Si miti. Ablaan kana rakkanaati moo kana rakkanaati? Keenya kana kan beekutu duubooree. Daraartu isii tana surprise godhu dhufne. Guddaa nurraa ta'e. Maqaan walirra isin dhufe malee. Jechaas Atis dogoggoraan Abdallaan si fide malee. Ani si wal Akkam jechuudha, Maammed? namni biraatu dhufe. Maammed, akkam jechuudha? Fannisiitu surprise isii tana. Isii tana. Mee eessa si beekta jiin? Eessatti si beekta jiin? Ani beeka. Maammed, akkam jechuudha? Kana tana walitti dhootu. Isii fi Aboo dhageeffadhu. Isiis wal beeknaami. Yaame. Harus baga dhufte. Boosii yaame. Ati eenyu si yaala? Eessa beekta? Isirraa bari. Mee isirraa bari ilaa isin afaan keessattuu wal baafu. Laa kiyya kun Ati eessa beekta? Ati isa eessa beektatu? Eh? Inni Eh. isaa wajjin dabarse. Jaalala Hojii qaba jechuudha. Ree ammaan kana isin lamaan bakka takka as. Abbaa fedhe faallaa godhuu mirga qabu. Mirga qabdaa. Bas. Laakiin mirga qabdaa, isiillee yaamti, isiillee. Danda'ama. Amma haflaa. Isaan yaame dubbatu jiranii. Isaan affeerraa kan jedhee asii. Bakka obbo Duraa. Sitti ni malee obbo Duraa si jeetiin sheenee bakka sheenee si godhe. Isii sirra natti tolee. Mirga qabu. Qabu qabda. Daraartuu hafla ifii godhu akkasitti argamee beekte ati asumamtee dhufte bas maaliif turte maal turte? Maamila ati nama yaadda giddii. Meesii qabadhu. Akkamitti yaamte? Eenyu dura dhufe gabaabdutti? Yoo dhufe Anaa dura dhufe ani mootii yaamteef maal? Ani Isaati fannis maal taate? Isaanis yaameemi. Akkuma isaan yaametti isii. Akkasii yaamuun qabdu si jaalallee amma gazaarsan eenyu sabiraas godha ana moo isii goote? Ansii garuu isii Laakiin isii goote na sabiraas maal dhaabbachuu biraa maalas? eenyu dura dhufe? Alaabaa isin dhuftu isitti. Isii ala. An abbaa dura dhufe. Abbaa dura isii laawta isii ala. Yaa isiin an hootuun jee malee haflaan keetillee hin jenneen sitti mee. Dubara osoo dura beekee fide gaa isaa. Nama duratti meeshaa deddeebisaa Sumaan dandee fide gaa. jiran. Maali wanni isin jeeman? Eessatti na deemte? Afriki na deemta isaan na deemta. Maal akka Waan na fidee koon na ba'a. Akkam kaa? Isa maamadii yaa'ii naan jedhan wala dura. Yaa'inatu waliin isin wal deemu. Akkami na fudhattee naan deemte? Isii fidame isii fudhadhu bayra. Yoo fedhe fidee naan deeme ani si kuma qabu si fidee qonnaa jettee. Fidiyoo gaanju. Nama karaa hin beekne nama fidanii. Maamila osoo hin Waan maayoo naa godhuu baatan kan addaame maaliif wanni kun maaliif dhiyaate asii maaliif Kanas nagaan fidate. Maatii irraa quba qaban. Isii gaafii guddoodha yoo deemsi yalla dandeenyaa. Ani Ifaan naddaamtame na dhagaye. leesh. Ifaa eegas ibsinee bara. Atuu ifa jaalatteetiin ani si jaalladha. Ati ifaan Haflaan keetu basiitu isaa kanaaf hin gammadee. Ani mal dhiisee isii laaf. Kanas mirga qabu. Karaa daraartuu karaa daraartuu hafla. Aflaan federaal tuqe. Ati mirgaan qabdu maal dhaabbattee nagaa? Laa isii ati amani qalbii takkaan amani isii. Laa maal qabdu amana naa sababni inni gara kun maali? Inni jaaladhaa. Isii miti isii. Waan sin jedhe geesse isiin ifa jaalatte. Laa yaani akkas jechuun duraanii jechuun isii jaalatee jira. Bas duuba kan Amma isii jaalatte. Waan isaan. Maali maali gagayyarama eessaa fidduu waan akkana. Gidi na heerumu. Gidi na heerumu. Maaliif na yaamte? Gara isaa ammaan tana ammaan tana lamaan ati takka inni tuufni beekta ilillii kan ta'e qopheessinee jirra warree isa tuftan keessumoota kennallee jechuudha. Ilillii ati qopheessite natti kennitee jirta sittiin kenna. Tajaalattu situ beeka ta'e irra jaalatteef kenniteeti nuti irra dhaabbatan dadhabne beekta. Nu gabaabsa nuti amma rabshaa kun jira Akka itti adda nu baase. Sirrattuu wal lolanii jiranii. Garuu mirgaa qabaanne. Mirga qabda. Osoo nama gaafatee mirga qabaachuu wayyo. Osoo nama gaafatee bareechee jiru. Qabdu ibsi dura. Jalqabta Jaalala duraartuu qabdi ibsa jalqaba. Jireenya keenya fuulduraatiifis isii wajjin Gaafa jechuun gaafa jaalaltii sirraa si qabdu mee xiqqisoo. Waan mudannoo waan sumuu ta'e keessaa xiqqisoo akkaataa itti si wajjin wal bartee xiqqisoo gabaabsa. Akkaataan itti wal bare inni nama wal bara namni isii akka tasaa bira dhufee waan irratti jira dhalaadha. Waa'ee nama jiraachuu fi nama irra jiraachuu wal qoranne garuu kana wajjin tolatti illee wal baasuun qaba jee jechumaan jaaladhe isinis naa taate jechuudha. Saniifuu fannis ati daraartuu tajaalattu isaan lachuu maqaan isaanii wal fakkaataadha. Tajaalattu daraartuu situ beeka. Daraartuu tajaalattu keessaa tanii fi likki jaalattu ati kenniteefi tuun ammoo tuyyuu rabbi isa birii si haa kennu waan jennuun jecha hangaa jaalattu itti himtee jaalala siif qabdu ibsitee ilillii tajaalattu tafeeti ati kenniif. San mirga kiyya tolcheetiin beekaa. Daraartuu jaalatamtuu fi kabajamtuu giddiidhaare. Saniif amma maaltu Nama jaallattu kun obboleettii Inni hedduu hafe ani namaaniin akkaan jaaladhu ani dhugaan jaaladhu nin qaba. Anaan namaan qalluuf beeka. Dur jirtii namni utaalee fudhata abbaan namaa kenna. Nama kennuuf si beeka. Saniifuu dubartoota kenna. Isaanumaaf piraankii godhamu jirta. Isin ammoo akka piraankii kana daraartuu teenya duraanuu ni beekti. Isa piraankii godhamte si hammi ishii isin baga wal fuutanii. Baga wal fuutan. Jaalala keessan dhufnee gammachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu bakka wal fuudhan isin lachuu. Fuudhaa gammachuu lafa keessa dhufnee taphachuu heeruma gaarii fuudhaa gammachuu baga wal fuutan isin lachuu.